Hayyee galatooma kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee gaafiiwwanii fi yaada kaanii hedduu isaanii akka galtee fudhanne wantoota fooyya'uu qabanii fuulduraa fi kan fooyyessan ta'a dhimmootuma muraasa tokko irratti hojjechuu fi qulqullinni tajaajila abbaa seerummaatiin jalqabee wal qabatee hojiiwwan hedduun hojjetamaa turanii jiru. Haa ta'u malee deemsaa jalqaban malee bakka barbaanneen hin baane rakkoon gabaas keessatti mul'attu gaappiin jirti kallattii xiyyeeffannoo fuula duraa keenya akka ta'e kaasuu barbaada. Isin wal qabatee maal akka hojjetamaa turan fi rakkoo amma akka gaafii kakkaanii fi gaafiiwwan marii tuutarraa dhiyaatanii wal qabsiisee hojjechuu barbaada. Egaa hojiin mana murtii isiin guddooni tajaajila abbaa seerummaa kennuudha. Tajaajila abbaa seerummaa kennamu kun ammoo qulqulluu fi haqa kan mirkaneessu ta'uu qaba. Tajaajila kan qulqulleessuu fi galteewwan hedduutti barbaachisa. Isin dura dandeettiif naamusa ogeessa tajaajila sun kennuuti. Egaa qulqullina tajaajila abbaa seerummaa hojiin ijoo fi hojiin guddoon mana murtii tajaajila abbaa seerummaa kennu. Tajaajila abbaa seerummaa kennamu ammoo qulqulluu ta'uu qaba. Kun jechuun haqa uummataa baasee kan mirkaneessu ta'uu qaba. Qulqullinni tajaajila abbaa seerummaa galteen duraa barbaachisu dandeettii fi naamusa ogeeyyii tajaajila sun kennituuti. Isii cimsuu wal qabatee manneen murtii yookaan manni murtii waliigalaa haga manni murtii aanaa mana murtii olaanaatti hojiiwwan hedduun hojjetamaa turanii jiru. Jalqaba hojii sirni diriirsuuti. Sirni ittiin qulqullinni tajaajila abbaa seerummaa kana mirkaneessan seerota dambiiwwanii fi qajeelfamoota diriirsuuni. Akkuma kabajamaan caffee kun yaadatu labsiin hundeeffama mana murtii labsiin 216 irra deebitee mana murtii hundeessitee jirti. Labsi sun keessatti manneen murtii aanaatti dhimmoota muraasa ala dhimmooti hedduun abbootii seeraa sadiin akka ilaalaman kan godhameef qulqullinaaf xiyyeeffannoo kennuu fi akkasitti hojjetamaa jira. Kanuma wal qabatee gaafii kabajamaa miseensa caffeerraa ka'ee asitti adireessu godhuu fi sadarkaa mana murtii aanaatti dhimmoota ciccimoof walxaxoo ta'an abbaa seeraa sadiin ilaalama. Garuu dhimmootii abbaa seeraa tokkoon ilaalaman jiru sadarkaa mana murtii aanaatti. Sadarkaa mana murtii olaanaa irraa kaasee dhimmi hunduu abbaa seeraa sadiin kan ilaalamu ta'uu kaasuu barbaadeeti. Inni biraa kan deddeebi'ee ka'uu fi inni dhugaa qulqullinni tajaajila abbaa seerummaa qophaa'inni mana murtii keessaa godhamuu fi dandeettiif ogummaan ogeessi qaba kum jiru ta'e naamusa ogeessi qaba kum jiru ta'e galteewwan alaa murteessoo hin jiru. Ragaa sobaa. Egaa dubbiin hojiin abbaa seerummaa dhugaa namaa barbaaddee biraan baatee kennuudha hojiin abbaa seerummaa. Meeshaa dhugaa sun ittiin barbaaddu keessaa inni guddaa fi duraa ragaadha. Yoo ragaan qulqulluun hin dhiyaatin murtiin qulqulluu hin argamte jechuudha. Yoo ragaan sobaa dhufe murtiin kennamtus konkuluuziiniin yookaan muummeen dirgeenus soba taati. Ragaan sobaa qormaata kenniis sirnaqaa yookaan kenniisa abbaa seerummaa taa'aa turee jira. Ammas jira. Isarratti manni murtii hojjechaa jira. Jalqabbii jira. Tarsiimoo ragaa sobaa ittiin dhabamsiisan yookaan ittiin diqqeessan baasee tarsiimoo sun qaamolee haqaa dhimmi ilaalu waliin itti hojjechuuf hojiin jalqabam jira. Hojiin sun jalqabbii malee bakkaan hin baane. Haa ta'u ammoo hirmaannaa uummataa barbaada. Hirmaannaa hawaasa hundaa barbaada. Ragaan sobaa egaa ragaan uummata keessa dhufa. Ragaa namaa ta'u, ragaa barreeffamaa ta'uuti. Uummannis kabajamoon miseensonni caffee kunis ragaa sobaa kanarratti qindaa'ee hojjechuu danda'uu qaba. Bakka ragaan sobaa haqa uummata jallisaa jirutti hundaatu komatama. Manni murtiis hin komatama. Waa hedduutu komatama, waa hedduutu hammaataa jechuudha. Kanaaf tokko isa. Inni lammaffaan qulqullinni tajaajila abbaa seerummaa kanaan wal qabsiisee kan kabajamtoonni miseensonni caffees kaasan dallaala. Dallaalaa jira. Dallaalli egaa akka lam jira. Keessaallee jira, alaallee jira. Keessa mana murtii keessa hojjeta mana murtii ta'ee git fedha qabaatuuti. An abbaa seeraatiin wal siqunnamsiisa. Ani dhimmi kan keessii ficcisiisaa jedhee hojii itti ramadamee qaxaramee hojjechuu dhiisee dhimmuma kanaaf kan mana murtii keessaa hojjira. Is kan irratti hojjetanii qulqulleessuun gahee mana murtii taati. Hojjetamaallee jira. Fulaan baan hin jirnu ammoo. Dallaalli biraa akka kabajamoo miseensi caffee kaasan dallaala alaati. Namoota qabatamaan hojii biraa hin qabne kan naannoo mana murtii ta'anii abbaa dhimmaa naannoo mana murtii dhufu eeganii maal si gargaara eenyu wal quunnamsiisa
takka takkaan akka barreessaa dhimma uummataa fakkaatu takka takkaan akka gorsaa seeraa fakkaatu namoota kan irratti manneen murtiitii fi qaamolee haqaa dhimmi ilaalu waliin ta'anii qabsaa'uun gahee hawaasaati. Manni murtii kutatee itti hojjeta kutatee hojjechaallee jira. Kanaaf rakkoon jiru kan jiru ta'uu kaasumaa fi rakkoo kana immoo karoora keenya itti aanu keessatti xiyyeeffannee furuu fi kan hojjennu ta'uu kaasuu barbaadeeti. Kanumaan wal qabatee naamusaan wal qabatee egaa hojiin abbaa seerummaa amaanaa guddaadha. Murtii namarraa murteessitaa mirga namarraa murteessitaa qabeenya namarraa murteessitaa. Dandeettii qabaachuu qofti hin geettu naamusa olaanaa qabaachuu barbaachisaa jechuudha. Abbaan seeraa ofirraayyuu bilis ta'e fedhii isaayyuu irraa bilis ta'e haqaan hojjechuu qaba. Haqaan hojjechuuf ammoo naamusi olaanaan barbaachisa. Naamusa olaanaa abbootiin seeraa horatanii hojjetan akkuma jiru ta'e ogeessi seeraa naamusa olaanaa horatee uummata tajaajiluuf taa'e akkuma jiru ta'e alnaamusummaan manneen murtii keessa jira tureellee jira. Isaan kan furuuf akkuma kabajamoon miseensonni caffee kaasan manni murtii jijjiiramoota sirnaa hedduu godhee jira. Labsiiwwan, koodiiwwan naamusaatii fi dambiiwwan adda addaa baasee jira. Koodiiwwanii fi labsiiwwan tanarratti ammoo hubannoon akka uumamtuuf hubannoon uumamsuun ammoo gad buutee uummati akka irraa fayyadamu ta'uuf hojiiwwan babal'oon hojjetamanii jiru. Hojiiwwan kun ammoo akkaataa itti uummati hirmaachisanii uummannis gahee fi dirqama tajaajilu abbaa seeraa ta'u ofiisar seeraa ta'uutiin naamusa isaa beekee bakka naamusummaa mul'attetti himatee yookaan akkanna godhanii akkas ta'a jedhee itti qabsaa'u hubannoo sadarkaa sunitti uumamte hin jennu haa ta'u ammoo keessaatti hubannoon cimaan uumamtee jirti akkasitti akka hojjetamuu fi xiyyeeffannoo keenya fuuldura ta'a. Naamusaan wal qabatee hojiin jalqabaa hojjetamtu hojii ittisuuti. Hubannoo uumuu. Egaa namni gaafa hojii tanaa dhufu uummata tajaajilaaf dhufe amaanaa guddatan fudhatee dhufe jalqab sammuu namaa jijjiiramuu qaba jechuudha. Abbaa seeraa ta'u, ofiisar seeraa ta'u, ogeessa seeraa ta'uti. An amaanaa kan fudhadheef uummata kiyya tajaajilaa dadhabaa hiyyeessa hiyyeetti dureessa hunda walqixa tajaajilee dhiyaachuu qaba jechuudha. Tanaaf hubannoon jalqaba ittisuu irratti manneen murtii hubannoo uumurratti hojiiwwan babal'oo hojjetaa turanii jiru. Tarsiimoon dagaagina naamusaa akka mana murtii waliigalaatti qophooftee sadarkaa mana murtii waliigalaa manneen murtii olaanaatti leenjiiwwan adda addaa kennamaa turanii jiru. Geettu hin jennu galmaan baane hin jennu alnaamusummaan ammallee jira. Akkuma gabaasa keenyarraa dhiyeessine namoonni alnaamusummaan hojii abbaa seerummaa irra gaggeeffamaa jiru, kan miindaan adabamaa jiru, kan akeekkachiisaan kennamu jiru. Manni murtii cimee kan itti hojjetu qaba araarama tokko malee. Amma yeroon uummatii keenya ilmaan isaa keeyyate yookaan hojjechiifatu haqa qarshiin irraa bitatu gahuu qabdennee amanna. Akkasitti tufuu waan hin danda'amneef cimnee hojjenna. Kanaaf ammoo deeggarsaa fi tumsii hawaasaa murteessaadha sitti ammallee. Abbummi seeraa alnaamusaawaa ta'e itti qabsaa'uu eeruu kennu caasifam qabnu waan ta'eef isiin tun galtee akka nuuf taatuu fi fuulduraafis cimnee kan itti hojjenne ta'uu kaasuu barbaada. Asuma wal qabatee dhimmi tokko kan kaasuu barbaadu dhimma dubartiitiif daa'immaniitiif wal qabatee akka mana murtiitti sirni diriirsuu fi sirni diriirsuu nu hubachiisanii hojii irra oolchuun wal qabatee hojiiwwan babal'oon hojjetamanii jiru. Labsiiwwan seerota haaraa kan keessatti akkaataa rakkoon sun itti furamtu yookaan falli itti kennamu taa'ee jira. Fakkeenyuma tokko kaasuu fi dhaddachii daa'immanii fi dubartii akka mana murtii sadarkaa manneen murtii hundaatti addaatti hundaa'ee dhimmi kun xiyyeeffannaa argatee ilaalamaa jira. Taatullee laf qabatee haga barbaadamu gaafii uummata keenya deebisee gaafiiwwan yookaan silaa furuu mala furee sadarkaa hidhuurra hin geenye jalqabbiirra waan jiruuf. Isa kana cimsinee kan itti deemnu ta'a. Abbootii seeraa dhaddachan irratti hojjetan dandeettii isaanii cimsuu barbaachisa. Ogummaa isaanii cimsuu barbaachisa. Maateriyaal yookaan meeshaa adda addaatiin dhaddachuu guutuu barbaachisa. Gaafiiwwan kabajamtoota miseensota caffee irraa gama kanaan ka'an gaafiiwwan dhugaatii fi xiyyeeffannoon olaanaan itti kennamee kan itti hojjetamu ta'uu kaasuu barbaada. Isum kanaan wal qabate egaa tajaajilli kennamu haala tajaajila naannoo mijeessuunis hin barbaachisa. Manneen murtii keenya keessatti akkuma gabaasa keenya irratti ka'e ijaarsi gamoolee manneen waajjiraalee manneen murtii hedduu guutamee jira. Ijaarsi kan keessatti haalli tajaajila daa'immaniif dubartii akka tolu itti hojjetamaa jira. Hanqinni kan qabu ta'ullee jechuudha. Isii tana kaasee dhumarratti waan kaasuu barbaadu dhimma koovidii haala yeroo koronaa kanaan wal qabate manni murtii tajaajila akkamitti kennaa jira fuulduraaf maaltu jiru amjee kaasee fixuu barbaada.
Egaa rakkoon COVID-19 rakkoo akka addunyaa dhufte akka biyyaattis akka naannoottis dhufte manneen murtii ammoo bakka tajaajilamaan itti baay'atu keessaa isaan tokko ittisaa fi to'annaa koronaa kanaaf hojiin hojjetamaa ture. Qajeelfama akka kabajamoo pirezidaantiin mana murtii waliigalaa kaasan gumiin bahee dhimmoota ariifachiisuuf dhimmoota murteessoo yeroon kennirratti hojjetamaa ture jira. Dhimmoota kan keessaa akkuma gabaasirraa ka'e dhimmi dubartiif daa'immanii xiyyeeffannaan itti kennamee ilaalamaa jira. Ammas qajeelfamni sun jira. Fuulduraaf ammoo rakkoo koronaa ta'e yooma keessa baan hin beeknu. Koronaa yoom qorsi akka argamu yookaan koronaa keessa rakkoo isaa keessa akka baan waan hin beekneef akkamti tajaajila abbaa seerummaa kana koronaallee itti fufnu kan jedhu qorannoon saayinsaa waan tokko Inistituutii Leenjii Qaamolee Haqaa Oromiyaatii fi qaamolee haqaa biraa waliin qindoomuun geggeeffamuu jiru waan ta'eef bara 2013tti haala makee jiru kan keessatti tajaajila haqaa akkamitti itti fufsiifna. Isi tanaan wal qabatee olaantummaa seeraatiin wal qabatee olaantummaan seeraa qajeeltoo bu'uuraa heer keessa jiru kan abbaan seeraatii fi akka inistituutiitti manni murtiis itti amanamee fi hojjetu. Olaantummaa seeraa mirkaneessuun dhimmi siyaasaatii miti olaantummaa seeraa mirkaneessuun dhimmi heeraati dhimmi nageenyaati. Si wal qabatee manni murtii qophaa'ummaa barbaachisu dhimmoota dhiyaataniif egaa gaheen mana murtii dhimmoota dhiyaataniif ilaalee qulqullinaan heeraaf seerraatti hundaa'ee raga jirra madaalee murtii kennuudha. Isi tanaaf qophaa'ummaan kan jiruu fi qindoomina sadarkaan qaamolee haqaa waliin qabnu akkuma jiru ta'ee manni murtii amala mana murtii horate olaantummaa seeraa kan mirkaneessu ta'uu kaasuu barbaada. Hagaan yoo jenna geetti horaa bula. Galatooma kabajamoo fi raawwii manneen murtii naannichaa ilaalchisee karoora waggaa xiinxalluurraa kaasee raawwii manneen hojii gabaasa akkasumas qaaman dirretti gadi bu'uudhaan raawwiin maal akka fakkaatu laaluudhaan gadi fageenyaan xiinxallaa fi akkasumas duubdeebii kennaa turee jira jechuudha koreen dhaabbii keenya. Haaluma kanaan dhimmoota akka ciminatti xiinxallaa turre keessaa dhimmoota gurguddoo kaasuu barbaada. Isaan keessaa tokko manni murtii naannichaa hojumaata diriirsuu sirna rakkoolee bulchiinsa gaarii yeroo dheeraa komii uummataa turan hiikuudhaaf hojumaata adda addaa diriirsuun akka jalqabbii gaariitti ilaallee jirra. Kan biraa sadarkaa kenniinsa tajaajilaa maal akka fakkaatus adda baasuun dhimmoota komiin irratti baay'atu adda baasuuf wanni deemame akka jalqabbii gaariitti ilaallee jirra. Yeroo dheeraa kabajamtoonni miseensonni caffee akkuma beektan komiin eessatti baay'ata kan jedhu kana sadarkaa mana murtii aanaa sadarkaa mana murtii ol aanaa akkasumas sadarkaa manneen murtii hundattu maaltu jira waan jedhu adda baasuudhaaf yaalamee jira. Kunis akka gaariitti ilaallee jirra. Agarsiistuuwwan adda addaatiin jechuudha oliyyataan akkasuma galmee oodiit gochuudhaan qulqullina tajaajilas eessa akka jiru adda baasuudhaaf wanni deemame gaariidha kan jedhudha. Kan biraa kuufama galmee ilaalchiseetii kuufama galmee hir'isuudhaaf wanni deemames gaarii ta'uusaa koreen keenya xiinxallee jirra. Keessumattuu sadarkaa mana murtii jibbaatatti rakkoolee turan furuudhaan hojumaataan sirreeffamni taasise manni murtii jibbaataa amma dura oliyyata laalaa ture jechuun hin danda'ama. Amma hojumaataan sirreeffame akkaatuma seerri jedhu saniin hojii isaa laalaa kan jiru ta'uu isaati. Kuufamni galmee yeroo dheeraa tures irratee jira jechuudha. Kanaaf naannoo sanitti fooyya'insa guddatu jira. Dhaqqabummaa wal qabates koreen keenya fooyyeen akka jirutti ilaalee jira. Dhaqqabummaan physical accessibility qofaa miti yookaan manneen murtii akka institutionitti uummatatti dhiyeessuu qofa waan hin taaneef viidiyoo konferensiin abbaan dhimmaa dhiyeenyatti tajaajila akka argatu jechuudha. Tajaajila akka argatu taasisuudhaaf beellama qabsiifachuudhaaf wanni teknooloojiin fayyadamanii deemaa jiran gaariidha jennee ilaallee jirra. Kana akka ciminatti yookaas akka hanqinatti dhimmoota laallee keessaa tokko
ammas xiyyeeffannaa barbaada jedhamee kan xiinxalame qulqullina kenniinsa tajaajila haqaati ilaalchiseeti. Qulqullina tajaajila haqaa ilaalchisee ammas murteen kennamu hanqina kan qabu ta'uusaa, barsiisoo fi tilmaamaa kan hin taane ta'uusaa, asirratti hojiin hojjetamu xiyyeeffannaa kan barbaadu ta'uusaa ilaallee jirra. Keessumattuu hojiin kenniinsa tajaajila haqaa kun jalqaba naannoo qindoomina qaamolee haqaa gaafata. Poolisii irraa jalqabee abbaa alangaas dabalatee hanga mana murtiitti qindoominaan hojii hojjetamu barbaachisa jechuudha. Naannoo kanatti qindoomina irrattis hanqinatu jira kan jedhu ilaallee jirra. Fooyya'insi sirna haqaas hojiirra oolchuu irrattis ammas hanqinatu jira. Dhimmoota dantaa mootummaatii fi uummataa qaamolee xiyyeeffannoo addaa barbaadanis wanni manni murtii fooyyessuuf itti deemu haa jiraatu malee ammas hanqina adda addaa kan qabu ta'uusaa ilaallee jirra. Fakkeenyaaf dhimmoota dubartii fi daa'immanii jechuudha. Kan biraa kanuma irratti yoon gabaabsu tarkaanfilee naamusaa ilaalchises koreen keenya laalee koree qindeessituu caffeenis sirriitti laalee kan dhiyaate waan ta'eef kabajamaan miseensa caffee tarkaanfii naamusaa as keessatti dhiyaates yoo mirkaneesse gaariidha kan jedhu kaasuudhaa fi dhimmoota olaantummaa seeraatiin wal qabatanii ka'anis koreen keenya sirriitti ilaalaa turee jira. Bakka bakkatti abbootiin seeraa naamusa abbaa seerummaa gonfatanii olaantummaa seeraa kabachiisuuf yoo deemanillee bakka bakkatti taateewwan amma dhiyoo kana uumame wal qabatee abbootii seeraa muraasa biratti hanqinni akka jiru laallee kanas kallattii kennine hatattamaan manni murtii waliigala Oromiyaa namoota akkas irratti tarkaanfii fudhatee koree keenyaaf gabaasa akka dhiyeessu kallattii keenya jirra jechuudha. Akka waliigalatti qindoominni qaamolee haqaa xiyyeeffannaa barbaada. Kan poolisiis naannoo qorannaa yakkaa abbaa alangaa birattis mana murtii irrattis yoo ta'u baate kan kabajamaa miseensi caffee kaas walumaa gala qaamolee haqaa biratti qindoominni kan jedhamu kun xiyyeeffannaa kan barbaadu ta'uu isaa kaasuu barbaada. Walumaa gala manni murtii jalqabbiin hanqinoota amma kaafne kanaan alatti hojiiwwan hojjetuu jalqabe sirnoota diriirsuudhaan fooyya'insi jalqabe kana fiixa yoo baase komii uummata keenyaa yeroo gabaabaa keessatti hiikuu danda'a waan ta'eef akka waliigalatti gabaasni dhiyaate kun haala qabatamaa jiru kan agarsiise waan ta'eef kabajamaa miseensi caffee fudhatee yoo mirkaneesse gaariidha kan jedhu yaada dhiyeessaa ulfaadha. Kabajamoo pirezidaantii mana murtii waliigala Oromiyaa. Filatoomaa kabajamtoota miseensota caffee yaada nuu kennitan hunda akka galteetti fayyadamnee kan irratti hojjennu ta'uu isaa mirkaneessuun barbaada. Gaaffileen yaadoleen baay'ee ka'an kan kallattii fuulduraa nutti agarsiisanuuf irratti hojjechuudhaaf xiyyeeffannoo itti kennuu qabnu ta'uu isaa asumaan kaasuun barbaada. Dhimmoota baay'ee obbo Guyyoon yaadatti kenneeru waan ta'eef isarra hin deebi'u. Dhimmootumaan kaa'een qofa irratti yaada kaasuun barbaada. Akka waliigalaatti hojiin abbaa seerummaa naamusa olaanaa akka barbaadu hundi keenya iyyuu hin beekna. Bakka naamusni olaanaan hin jirretti haqa mirkaneessuu hin danda'amu. Ammanni illee amantaa nurraan horachuu hin danda'u. Kanaaf inni jalqabaaf inni murteessaan naamusa olaanaa hojiin abbaa seerummaa barbaadu gonfatanii argamuudha. Naamusa abbaa seerummaa barbaadu gonfachuudhaaf immoo ka'umsuma gaafa gara mana murtiitti utuu hin makiin fo'annoof filannoo irraa kaafnee xiyyeeffannoodhaan kan hojjechuu qabnudha. Gaafa gara mana murtiitti makuu deemnu kan dhufaa jiru kun eenyuun naamusni isaa maal fakkaata kan jedhu calallii barbaada. Kun sirni isaa diriiree jira waan ta'eef sirna sana keessa kan deemnu ta'a. Arga fo'annoo filannoodhaan fudhatame immoo leenjii hojii duraa akka inni seene instituutii leenjii qaamolee haqaaf qorannoo seeraa galanii
achitti leenjii adda addaa kan fudhatan ta'uu isaati. Achitti naamusni jara laalame yoo naamusa abbaa seerummaa taasisuu isa dandeessisu gonfate gargaara abbaa seeraa ta'ee akka muudamu godhama. Gargaaraa ta'es achumaan abbaa seeraa ta'ee mallateessuun jalqabu naamusni isaa achi keessatti kan laalamu ta'a. Achi keessatti naamusa badaa agarsiisa taanaan naamusa abbaan seerummaa hojiin abbaa seerummaa hin barbaachifne agarsiisa taanaan muudama kabajamaa caffee kanaaf hin dhiyaatu jechuudha. Achumatti hafa naamusni isaa abbaa seerummaadhaaf ga'aa miti taanaan. Sana keessa miliqee immoo dhufee hawaasa mana murtiitti makatee rakkoo kan uumu ammas jiraachuu danda'a. Kan ammoo furuudhaaf sirna diriirsinee jirra. Sirna kanaan ilaalamaa tarkaanfiin kan itti fudhatamu ta'a. Itti fudhatamaa jira. Gabaasa keenya keessatti kan hojiirraa geggeeffamuu nama 7 fi kan hojiirratti argamuu dhabuudhaan nama 4 dhiyeessine alatti namoota 163 irratti tarkaanfii adda addaa fudhannee jirra. Bara kana keessa jechuudha. Akeekkachiisaa waan irraa kaasee hanga hojiirraa geggeessuutti tarkaanfiin fudhatamee jira. Kun naamusa abbaa seerummaa gonfachuu hin dandeenye taanaan abbaa seeraa ta'ee itti fufuu waan hin dandeenyeef. Kanaaf immoo araarama tokko malee tarkaanfiin kan fudhannu ta'uusaa asumaan kabajamaa caffee kanaaf mirkaneessuu barbaanna. Dhimmi qulqullinaa ka'ee jira. Qulqullinni galtee adda addaati. Alaas keessaas barbaade waan ta'eef. Kan keessaa fudhannee kan itti hojjennu ta'ee kan alaa garuu dhimmoota daldalaa wajjiniin wal qabatan dhimma ragaa sobaatii wajjiniin wal qabatanu dhimma himannaa sobaa qopheessanii himannaa hin jirre qopheessanii mana murtiitti dhiyeessu sobaan mana namatti dhaqanii ragaa ba'u dhimmi kun hawaasni keenya deeggarsa nu gochuu qaba. Tarsiimoo ragaa sobaa xiqqeessuudhaaf homti baafnee abbootii gadaa abbootii amantaa jaarsolee biyyaa ganda irratti koree ittisaa ragaa sobaa jennee ijaaruu jalqabnee jirra sadarkaa gandaatti. Kan sana keessatti jaarsoliin abbootiin amantaa fi namoonni beekamoo uummata biratti fudhatama qaban hojii hubannoo uumuu akka kennan. Sana bira darbee immoo gaafa kan mana murtiitti abbaa alangaatti poolisii biratti eeruun sobaa ragaan sobaa dhiyaatu ta'e eeruu akka nuu kennanu caasaa sana diriirsuutti deemaa jirra. Caasaan sun gaafa diriirfamu bakka diriirsinee arginetti maaltu ka'aa jira manni murtii hawaasa keessaa nama qabaa jechuu jalqabeera. Namni ragaa sobaa utuu hin dhufin manni murtii hawaasa keessaa nama qaba waan ta'eef ragaa sobaa dhaqee yoon bahe itti gaafatamummaa mirkanaa'aa yaada jedhu ilaalchi kun bakka uumamuu jalqabetti cimsinee yoo kan itti fufnu ta'e milkaa'uu dandeenya kan jedhuun qaba. Kanaaf deeggarsa isinirraa barbaanna jechuudha kabajamtoota miseensota caffeerraa. Dhimma dhaqqabummaa wajjiniin wal qabsiisanii kaaftan dhaqqabummaa mirkaneessuudhaaf labsiin 216 aangoo manneen murtii aanaa ol guddisee jira. Kan duraan qarshii 30,000 50,000 ture qabeenyaan sochoon irratti 50,000 qabeenyaa sochoon irratti 30,000 kan ture yeroo ammaa aangoo manneen murtii aanaa ol guddachuunsaa dhaqqabummaa mirkaneessuudhaaf hojii hojjetamedha. Gama biraatiin dhimma dhaddacha dhaabbiif naannawaa kan kaaftan dhaddacha dhaabbiif naannawaan maqaadhaaf ta'uu hin qabu. Dhaabni ta'uu hin qabu. Bu'a qabeessa ta'uu qabaadha. Bakka tokkotti maaltu nu mudataa ture qorannoodhaan kan adda ba'e madda kiraa sassaabdummaa bakka inni ta'e hojjetaa turetu jira. Kanarraa kaanee bakka bu'a qabeessa hin taanetti cufamuu qabaa kan jedhudha. Qajeelfamni dambiin ba'ee jedhe. Ammas taanaan bakka bu'a qabeessa ta'etti ilaalamee bu'uura dambii qabnuun kan dhaabnu ta'a. Bakka bu'a qabeessa hin taanetti garuu cufamuusaa sirrii ta'a jechuudha. Kanaaf bakka hawaasichaa bu'a qabeessa ta'aa jennee hawaasichi tamanetti garuu dhaddacha naannawaas ta'e dhaddacha dhaabbii dhaabuudhaaf qophaa'aadha. Dambiin keenyas kanuma akeeka waan ta'eef. Kanaaf kana fudhannee irratti kan hojjennu ta'a. Dhimma olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaa wajjiniin wal qabatee jiru jalqabumatti manni murtii kan inni hundaa'e nagaaf tasgabbii hawaasaa mirkaneessuudhaaf dirqama qaba akka mootummaatti akka qaama mootummaatti. Nagaaf tasgabbiin hin mirkanoofne taanaan hawaasni lubbuu isaatiif qabeenyaa isaatiif wabii qabu. Kanaaf dirqamni qaamolee haqaa keessa irra akka jiru manni murtiis qaamolee haqaa keessaa tokko waan ta'eef waa'een olaantummaa seeraa mirkaneessuu waa'ee uummanni keenya jiraachuu dhabuuti.
waa'ee lubbuu uummata keenyaati, waa'ee qabeenya uummata keenyaa dubbachuudha, waa'ee heera mootummaa dubbachuudha. Kana keessatti mana murtii taanee olaantummaa seeraa hin mirkaneessinu taanaan mana murtii ta'uunsaa hin hafa jechuudha. Kanaaf akka mana murtiitti ejjennoon jiru olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf dirqama sonna ta'eef, dirqama keenya sonna ta'eef, dirqama hundoofne sonna ta'eef. Kana keessatti garuu namoonni muraasni rakkoo adda addaa qaban jiraachuu danda'u. Ilaalcha siyaasaa ta'uu danda'a, fedhii rakkoo naamusaa adda addaa ta'uu danda'a. Kanaaf hojumaata qabnuun seecaanee tarkaanfii fudhannaa jechuudha. Hojumaata qabnuun namni abbaa seeraa ta'ee hojjetu miseensa dhaaba kamiiyyuu ta'uu hin danda'u. Dambii irratti tumamee jira. Kun hojumaatuma addunyaati malee kan naannoo keenyatti biyya keenya qofaa jiruu miti. Miseensa dhaaba kamirraayyuu bilisa ta'uu qaba. Gartummaa kamirraayyuu bilisa ta'uu qaba. Sun hin jiru taanaan amantaa uummataa soorachuu hin danda'amu. Kanaaf naannoo kanatti miseensota caffeerraa, kabajamtoota miseensota caffeerraa yaadnuu kaan fudhannee bakka rakkoon jirutti ilaallee tarkaanfii fudhannee sirreeffama kan goonu ta'uusaa mirkaneessuun barbaada. Dhimma qindoominaa wajjinii wal qabatee ka'e qindoomni koree sagantaa fooyya'ii sirna haqaatii wajjinii wal qabatee dhimmoonni ka'an akkuma jedhame sadarkaatti bulchaan aanaa, sadarkaa godinaatti bulchaa godinaa, sadarkaa naannootti kabajamoo pirezidaantiidhaan kan walitti qabu sagantaa fooyya'ii sirna haqaa. Kun dambiidhaan hundaa'e. Dambii mataasaa danda'e qaba. Garuu maaltu ture sababa hojiin kabajamoo pirezidaantiitti hojii baay'ata dhimmi jedhu fi sadarkaa godinaattis hojiin itti baay'ata yaada jedhu irraa kaa'amee qaamolee haqaa kana manni murtii akka walitti qabu yaadni jedhu ture. Garuu kun bakka dambiin jirutti dambii sanaa utuu hin fooyya'in dhimmi kun bu'uura sanaan deemuus kan hin dandeenye ta'uu isaa hubanne yeroo dhiyootti bu'uuruma dambii sanaatiin hojiirra akka oolu goonee jirra. Kun sadarkaa aanaattis, sadarkaa godinaattis, sadarkaa naannoottis hojiirra akka oolu ta'ee jira. Kanaaf odeeffannoo dhumaafanis ni kaase. Kanaaf bu'uuruma dambii sanaatiin itti deemnaa jechuudha. Bakka kabajamoo pirezidaantiin hin qaqqabnetti itti aanaa pirezidaantii mana murtii waan ta'eef walitti qabuu hin danda'ama. Kanaaf sababa ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanumaan kan itti deemu ta'uusaa mirkaneessuun barbaada. Dhimmi manni murtii waa'ee diigaa gaa'elaatii wajjinii wal qabatee ka'u qorannoo wayii gaggeessaa jirra. Akka godinaatti godina tokko irratti qorannaa gaggeessinee gaafa jennu dhimmi diigaa gaa'elaa dhimmoota mana murtii dhiyaatan keessaa parsantii 25 sanaa ol ta'ee argame. Diigaan gaa'elaa jechuudha. Qorannoo godina lamaa wayii irratti gaggeessine irraa kaanee jechuudha. Sababni isaa maal inni diigaan gaa'elaa kun maal inni sababni isaa akkamitti furamuu danda'a dhimma jedhu irratti qorannoo kan jalqabne waan jiruuf bu'uura sanaan itti deemnee bu'aa qorannoo sanarraa argannurraa kan ilaallu ta'aa jechuudha. Kanaaf dhimmi waa'ee diigaa gaa'elaa baay'achuusaa kabajamoo miseensonni caffee kaasan kun sirriidha. Ragaadhaanis qorannaadhaanis mirkanaa'aa jira. Akkamitti furuu dandeenya kan jedhu dhimma sagantaa fooyya'ii sirna haqaatiinis sirna kallattii adda addaatiin ilaallee furmaata kan keenyu ta'uusaa asumaan kaasuun barbaada. Dhimmoota waa'ee daa'immaniitii wajjin wal qabatee ka'u keessatti daa'imman mana murtii dhufuu hin qabanu sirriidha. Daa'imman umurii daa'imummaa isaaniitti gara mana murtii dhufanii fuuldura daddachaa dhaabbachuun jaraa hin danda'amus seerris hin eeyyamu. Kanaaf yoo diigaan gaa'elaa raawwatame illee akkamitti daa'imni eenyuun bira ta'uu qabaa dhimmi jedhu kan inni qoratamu hojjetaa hawaasummaa sadarkaadhaan manneen murtii keessatti hundaa'ee jira. Hojjetaan hawaasummaa kun dhimma kana qulqulleessee daa'imni faayidaa daa'ima sanaatiif jedhamee eenyuun bira turuu qaba dhimmi jedhu gaafa qulqullaa'ee dhiyaatee jedhu bu'uura sanaan manni murtii ajaja kan kennuun alatti mana murtiitti daa'ima waamanii abbaa kee filattamoo haadha kee bira ta'uu barbaadan dhimmi jedhu kun hojimaatas miti seeraanis kan hin eeyyamamnedha. Kanaaf dhimmi akkasii yoo jiraate ilaallee kan sirreessinu ta'uudhumasaa kaasuun barbaada. Walumaa galatti kallattii koree dhaabbisiinis ta'ee miseensota kabajamtoota miseensota caffeerraa nuu kenname kana fudhannee galtee karoora waggaa 10 qopheeffataa jiru keessa galfannee akkasumas karoora bara 2013 keessatti galfannee kan irratti hojjennu